السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جرت خور دفتة تنبر تساور وما أبقى الحمد لله أنك كوت نجين كي يا كان جال الله كبجع الله بك جرت نسنا جيسو إيغا خور دفتة تيا فيديو رانا كيساتي واتساب حالان بريدا بريدا تتكون سنار كيسا أغا تمور سغن سغن تاك جتين أور دفع چودا إيغا واتساب هار وي چودا جيب واتساب اللي يوكي نورمال واتساب بس بلا ستور كيسا بفن اللي مي واتساب براتي چودا واتساب هار وريف مغدي فمي حالان كنمت رودا حالان كسنر WhatsApp bi duran faida nu ro halam breda kan tay de chu da ji WhatsApp le kan chalu normal WhatsApp bi sam glass store ke sab le kan chalu chu da WhatsApp bi nam hundu bu fate download ko de faida mu kabu de chu da halam kan da tole de chu da ni gale ji WhatsApp le ni chala normal san le ni chala chu da lazim WhatsApp hara khana bu fate ni faida mu kabu de chu da ba ye to kan nam tole de chu da ورجيني سلي أدى چودا ورجيني جيب واسابي أما شن توقع سغل دو وادا كنا أما جاها توقع سغل دو وادا چودا باية توقعاري كنتا يدى چودا ورجيني سلي إرچالا دى چودا أكس ما فيديو ميگا بايتي حقا دندسن إرگو دندسوية چودا سنة غالي ساعتي حنگ برباد نيا چودا ميگا ميگا بايتي إبت ربال لي إرگو دندسوية چودا أكس ما مال لي نملي لين أولاين رات سنة أرگوية چودا غنكو ماي أولاين رات نملي سنة أرگوية چودا yeroo isin tanii yeroo baatanis jechuudha sagalee namaa akka dhaggeeffatan wanta namni isin erge kalas akka isin laaltan illee kan hin beeksifne jechuudha baay'ee ta'u gaarii kan ta'e jechuudha isin galee amallee jechuudha yeroo viidiyoo namaaf sheerii gootan jechuudha waasaa bidhaan viidiyoo ta'e suuraa ta'e kaalutiin isallee kan xiqqoo tokkollee irraa hin hirranne jechuudha fakkeenyaaf waasaabiin biraa jechuudha yeroo namaaf suuraallee viidiyoo sheerii goone jechuudha kaalutiin isaa xiqqoo tokko ni hirrata jechuudha kun xiqqoollee hin hirrisu jechuudha kaalisi isaa haga megaabaatii 32 na fakkaata baay'ee tokko haalaan bareedaa kan ta'edha jechuudha kanaaf waasaaba namni kamuu buufateetti faayidamuu qabudha jechuudha sanaan sin argisiisaa na hordofaa jechuudha gonkumaayyoo namni waasaaba isa duraanii faayidamuu dhiisatan jira jechuudha kunamma normaal waasaabbiidha jechuudha kun cufeetan jira jechuudha gonkumaayyoo kunamma cufaadha jechuudha amalee jibu waasaabillee cufeetan jira ofirraa jechuudha gonkumaayyuu kan lammeen caalu jechuudha isin galee so kanaaf akka buufattanii itti faayyadamtu jechuudha kun yoo waasaab jaama jechuudha waasaab reef gal lakkifame baay'ee ta'u gaarii kan ta'e jechuudha isin galee akkasuma fakkeenyaaf yoo miseejillee namaaf dogongora tokko argitan jechuudha jechuun fakkeenyaaf suuraa tahee sagalee tahee barreeffama tahee dogongora tokko yoo namatti ergitan osoo namni sun ilaale jechuudha nama san biraa baadu eegamo san biraa deeme jechuudha dileetti godhuu dandeessu jechuudha isin galee suuraa tahee viidiyoo tahee sagalee tahee waan ergita san nama irratti dogongora tokko jechuudha dileetti godhuu dandeessu jechuudha ammallee jechuudha namni immoo jechuudha yoo isinitti dogongora hawaasinitti erge isin jalaa dileetti godhuu hin danda'u jechuudha isin garuu nama jalaa dileettiin godhuu hin dandeessu waan dogongora namatti ergitan garuu namni waan dogongora isinitti erge tokko namni isin jalaa dileetti godhuu hin danda'u jechuudha waasaabiin biraan fakkeenyaaf inni kun amma jiibu waasaabiin kun jechuudha normaalileen jechuudha fidee jira amma kuni namni tokko dogongora isinitti erge namni isin jalaa dileetti godhuu hin danda'a isin galee inni ammoo yoo waasaab kun ammoo hin danda'amu jechuudha namni illee isin jalaa dileetti godhuu hin danda'u jechuudha isin garuu maanni garalii keessattiillee hin buufanne dileetti jalaa godhuu hin dandeessu jechuudha isin galee namni garuu waan isinitti dogongora erge isin jalaa dileetti godhuu hin danda'u isin ammoo dileetti godhuu ni dandeessu jechuudha kanaaf haalaan kanumatti toluudha jechuudha kanaaf buufattanii itti faayidamuu qabdu jechuudha kanaaf haala itti buufattuu dandeessan isin argisiisaa naa hordofaa jechuudha duraan dursa warroonni hagarraa yuutuub chaanaala kiyya hin beekne akkasuma sabiskiraayibiin gannoo jiraatan akka sabiskiraayibiin hubkootan yuutuub chaanaala kiyya irrattan sinaffeera naa hordofaa jechuudha okee yuutuub chaanaala kiyya sabiskiraayib godhuudhaaf yuutuub chaanaala keessanni galtanii achi booda bakka seerchi kan irratti jechuudha barsiisa oromoo aap jettaniiti seerchi gootu jechuudha egaa bifa kanaan haala kanaan piroofaayilii kisinii fidaa irratti kiliikni gootanii achi booda kana jechuudha maqaa kiyya jalatti sabiskiraayib kan jettu jirtu jechuudha warroota sabiskiraayib hin godhneef haala kanaan diimattee fiddi jechuudha sabiskiraayib kan jechuudha kiliik itti gootu jechuudha achi booda harka mirgaratti wanni baatii akka dafee notifikeeshinii yeroo asirratti viidiyoon abdeetii ta'e yookiin gallakkifame notifikeeshiniin isin bira ga'ee wanta gallakkifame san irraa barachuu hin deessan akka dafee isin bira ga'uuf wanni kanarratti kiliik gootanii oonii godhuu qabdu jechuudha
kanaaf viidiyoolee baay'ee asirra jira. Gaaffileen keessan baay'inaan kan nagaafatan asirra kan jiru. Bakka viidiyoos yoo kana kiliikitti gootanii viidiyoo kiyya hunda ni argattu, irraa illee barachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf haala kanaa subscribe gootanii YouTube chaanala kana irratti na hordofuu hin dagatinaadha. Viidiyoo kana illee share walii godhuu hin dagatinaa jechuudha. Okay. Haala itti buufatan jechuudha. Linkii diskireepshinii YouTube chaanala kee jalaan isinii kaa'a jechuudha. Akkasuma liivii irraan isinii kaa'a jechuudha. Barreeffama irraan isinii kaa'a liinkii sana irratti dhoottanii xawwaalii daawunloodii isin keessa jechuudha. Liinkiin kunoo kana jechuudha isin galee. Liinkiin kunoo kana jechuudha. Liinkii kana irraa yeroo argitan diskireepshinii YouTube chaanala jalatti isin argattanii liivii Facebook irratti isin argattu jechuudha. Kiliik irratti gootu jechuudha. Okay, achi booda haala kanaan jechuudha sinii fida jechuudha. Yeroo haala kanaan sinii fida asirratti daawunlood kan jennu jira jechuudha. Daawunlood kan jennu irratti kiliik gootu jechuudha. Okay, achi booda haala kanaan daawunloodii isinii ta'uu eegale jechuudha. Isinii eegale kanaa amma haala kanaan daawunloodii ta'aa jira jechuudha. Okay, egaa daawunloodii ta'uu waa'ee gannuuti. Innis sana amma yeroo qusachuudhaaf jechuudha. Haga daawunloodii ta'uu hin eegu. Isin daawunloodii godhattanii yeroo xumurattanii fuula irratti isin bu'a jechuudha. Ni bantu jechuudha. Sala waasaa banachuu ni beektan jechuudha. Irratti kilikii gootanii lakkoofsa isin gaafata lakkoofsa keessaa ni bantu jechuudha. Amma kiyya banamaa waan ta'eef banuun narraa hin eegamu jechuudha. Sitingilee isaa keessaan deemee isin argisa jechuudha. Haga tokko sitingii isaa kan haalaan namatti toludha jechuudha. Isin ifite waan xumurumti jechuudha. Haga tokko isin hundisiisaa isin achi booda keessa hin taanii wantoota isa keessa jiru hunda isaa barachuu hin deessu jechuudha. Okay, duraan dursoo ni godhoofne jechuudha. Asirratti tukaatu kaasee ni argitu. Yeroo abdii qabaarratti kilikii ni godhani. Achi booda jechuudha. Yuu moodis kan jennu jira jechuudha. Yuu moodis kilikii irratti ni godhani. Yeroo yuu moodis kilikii godhan asirratti piraayifeet kan jennu jira jechuudha. Irratti kilikii godhani. Okay, achi booda maal godhani? Asirratti jechuudha kontaakt iska jennu jira yookiin ammoo change privacy settings iska jennu jira jechuudha. Irratti kiliinii gootanii onlaayinii dhoofachuudhaaf kunuunsi faata jechuudha. Kunuunsi irratti kan raayitii saraatii itti guutu jechuudha. Hunda isaatu raayitii ni guutu jechuudha. Hunda isaarra deemtanii kana haala kana raayitii ni guutu. Achi booda okay kiliinii gootu jechuudha. Amma namu onlaayinii irratti hin argu jechuudha. Wanta isiniif ergames akka ilaaltan hin beeksisu. Waa tokko namni gonkumaayyuu sun arguu hin danda'u jechuudha. Isin galee sagalee namaa akka dhaggeeffatan maal akka ilaaltan waa hunda hin argisiisu jechuudha. Hiriyoota keessan jechuudha. Haala kanaan kana dhoofachuu dandeessu jechuudha. Kun immoo kun barbaachisu. Ammallee jechuudha asuma irra gaddeemtan jechuudha. Azar moodis kan jennu jechuudha. Asirratti kiliinii gootanii. Kun jechuudha. Viidiyoo sa'ee suuraalee ta'ee wantoota ergitan jechuudha. Akkas nusa ta'ee jiraate jechuudha. Akkati yookiin nusatti argatan jechuudha yookiin itti guutu jechuudha. Haga meegaa baay'atii 32 kaalotiin isaallee isin jalaa hin hir'atu jechuudha. Gonkumaayyuu jechuudha. Haala kanaan kan itti guutu jechuudha. Ammallee viidiyoo maali haala kanaan kun meegaa baay'atii itti guutu. Asirratti jechuudha kunuunsa saayizii viidiyooti jechuudha. Saayizii viidiyoo meegaabaayitii hagga 700 erguu dandeessu jechuudha. Meegaabaayitii 700 jechuun waan laalii kanaa miti jechuudha. Sa'aatii barbaadan erguu dandeessu jechuudha. Waasaabbiin, jiibiinis, normaalis sagalee hin ergu jechuudha. Haala kanaan erguu dandeessu. Haala kanaan ammoo kaalotii isa saayizii isaallee itti dabaluu dandeessu jechuudha. Okay, as keessaa baanuti. Ammallee jechuudha fakkeenyaaf. Fakkeenyaaf jechuudha yoo hunda hongoree kana barreeffama kana yookiin barreeffama sagalee ta'ee waa tokko yoo nama tokkotti hongoraan waa tokko erga jechuudha. Sagalee kana sokundi tokkoof gadan qaba jechuudha. Sokundi tokkoof gadi qabdu. Achi booda kana asirratti kiliik gootu jechuudha. Tuqaatu kaasa irratti kiliik ni gootanii. Achi booda dileet kan jettu ni jirti jechuudha. Irratti kiliik ni gootanii. Achi booda haala kanaan dileet everyone kan jennu jira. Dileet for me kan jennu jira. Akka isa biraa badu yoo gootan. Fayyadamuu barbaadan jechuudha. Delete everyone kan jiru kana irratti kiliik gootu jechuudha. Yoommoo of biraa qofaa balleessuu barbaadan delete for me kan jiru kana irratti kiliik gootu jechuudha. Fakkeenyaaf ani waan dongora ergeef delete for everyone kan jiru kana irratti kiliik godha jechuudha. Amma sagaleen kee kun isa biraallee hin hojjetu biraallee badee jira jechuudha. Barreeffamallee suuraa ta'ee wantoota hunda akkuma isaanitti haala kanaan balleessuu dandeessu wanta dongora ergitan tokko jechuudha.
Egaa sitti ingiliisaa keessi hunda isin garsiisuudhaaf yeroo waan irra fudhatuuf isin keessentanii saayizii isaadha, wantoota garaagaraa, kalarii isaadha, wanta garaagaraa wanta addaa qaba jechuudha. Amma isin garsiisuudhaaf waan yeroo irra fudhatuuf isin keessentanii wanta hunda wanta beektan irra sirreeffachuu qabdu jechuudha. Haga tokko isin argisiisan jira. Egaan hagan isin garsiisee akka hunda isaa keessa deemtanii sirreeffatan abdiin qaba jechuudha. Bifa kanaan daawunloodii godhachuu dandeessanii, bifa kanaanillee itti fayyadamuu dandeessanii. Waasaapaa noormaalii fi jiibu waasaapii bira haaraan bareedaa kan ta'edha. Haalaan kan namatti toludha. Yoo isinitti tole itti fayyadama. Ani gama kiyyaa natti tole baay'ee tokko natti tole isinii qoode fayyadama. Okay, viidiyoo kee sheer walii godhuun dagatanaa galatoomaan hordoftaniif.